Bitootessa 18,2025 akkam jirtu daawwattoota keenya oduu yeroo kana isinitti himnaa oduu waliinaan Geetoo Lamaayooti. Madaalliin ga'umsa konkolaachistootaa adeemsifamuuf jira jedhe biirichi. Sanadni ga'umsa konkolaachisaa daldala tajaajila uummataa fi fe'isaa irra hojjetan madaaluuf dandeessisu qopheeffamaa akka jiru deetaan ministeera geejjibaa fi loojistikii obbo Bariyoo Hasan ibsan. Ministeerichi hooggantoota dhaabbata madaallii ga'umsaa hojjetan SDC waliin mari'ateera. Ministeerri geejjibaa fi loojistikii ministeera hojii fi dandeettii akkasumas dhaabbilee biroo waliin ta'uun ga'umsa konkolaachistootaa madaaluuf qophii taasisaa jira jedheera. Balaa tiraafikaa to'achuun konkolaachisuun du'aatii namaa fi qabeenyaarra ga'u ittisuuf tumsa taasifamuuf sanadoota qopheessuun alatti hojiitti yeroo galamu hojimaaticha raawwachiisuuf qaamolee dhimma ilaallatu waliin mariin taasifamaa akka jiru ibsaniiru. Madaalliin ga'umsaa kennamu sun sadarkaan qoodamee kan kennamu ta'a jedha biirichi. Marsaa jalqabaatiin qophiin ga'umsa awutoobisiiwwan biyya qaxxaamuranii fi konkolaachiftoota konkolaataa fe'isaa daangaa ce'anii madaaluuf dandeessisu xumuramuusaa odeeffannoon ministeericharraa argame ni mul'isa. Tigraay keessatti hidhaa fi ajjechaan hammaateera jedhame. Morkattuun siyaasaa Tigraay keessaa tokko naannichatti nama ajjeesuun hidhuu fi araarsuun yeroo ammaatti hammaataa jira jedheera. Waraanni naannichatti erga labsamee torbee tokko caaleera jedha mormituun naannichaa. Labsii yeroo muddamaatu naannicha bulchaa akka jiru kan beeksise Saalsaay Wayyaaneedha. Waraanni naannichaa bulchiinsi yeroo kan obbo Geetaachoo Raddaan hoogganamu fonqolchee aangoo erga qabateetii hidhaa ajjechaan daran hammaateera kan jedhe dhaabbatichi gochi sun daran itti hammaateera jedhu adda baasee eereera. Isaan keessaa Adii Guddoomii fi Mokonitti warri gocha waraanichaa morman rasaasaan ajjeefamanii qabamanii hidhamaa jiru. Kana malees humni waraana Tigraay jedhamu ji'a 2 dura labsii yeroo muddamaa baasee hojiirra oolchaa jira jedha Saalsaay Wayyaaneen. Kanaaf qaamni kun waan kana dhiisee uggura kaa'e akka kaasu gaafateera. Kana malees dhiitiinsa mirga namaaf gochoota yakka kan yeroo ammaa Tigraay keessatti raawwatamaa jiru jedhuuf hawaasni addunyaa akka balaaleffatuuf qaamotni mirga namaaf baabsan sarbama raawwataman hunda qoratanii addunyaaf akka ifa taasisan jechuun gaafateera. Oduu keenya ittaanuun Ruwaandaan diploomaatii ishee sa'aatii 48 keessatti Beeljiyeem gadhiisanii akka ba'an ajajje. Ruwaandaan hariiroo dippiloomaasii Beeljiyeem waliin qabdu adda kutuu beeksifte. Mootummaan Beeljiyeem garee M23 ba'a Koongootti mootummaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Koongoo waliin wal waraanaa jiru Kigaaliin ni deeggartii jechuun himata. Pirezidaantiin Ruwaandaa Paawul Kaagameen himannaan kun soba ta'uu kaasanii dippiloomaatonni Awurooppaa biyyattii akka gadhiisanii ba'an ajaja dabarsaniiru jechuun kan gabaase Aljeeziraadha. Oduu keenya xumuraatiin biyyootni 8 hanqina dhiyeessii yaala dhibee HIV mudachuu danda'a jedha dhaabbatni fayyaa addunyaa. Dhaabbanni deeggarsa misoomaa Ameerikaa USAID addaan cituu hordofee biyyoonni 8 dhiyeessii yaala dhibee HIV jala dhumuu danda'a jechuun sodaa qabu dhaabbatni fayyaa addunyaa akeekkachiise. Dhaabbatichi ji'oota ittaanan keessatti biyyoonni akka Haayitii, Keeniyaa, Leseetoo, Sudaan Kibbaa, Burkina Faasoo, Maalii, Naayijeeriyaa fi Yukireen dhiyeessiin yaalaa HIVf oolu ni hanqataa jedhameera. Daayirektarri olaanaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Teediroos Adaanom ibsa gaazexaaf kennaniin irratti hanqinni sagantaalee HIV irratti mul'atu dadhabbii waggaa 20 dabarsine duubatti deebisuu danda'a jedhan. Kunis namoonni dabalataa kitila 10 ol ta'an dhibee HIVf akka saaxilaman akkasumas sababa vaayirasii kanaan kitilli 3 ol akka du'an gochuu danda'as jedhaniiru Dr. Teediroos. Ameerikaan deeggarsa maallaqaa kallattiin kan dhaabdu yoo ta'e karaa namummaan itti guutameen yookaan kallattii biyyoonni madda galiitti argatan kaa'uu akka qabdu Dr. Teediroos Adaanom ibsaniiru. Egaan daawwattoota keenya oduu keenya har'aaf qabanne kanumaan goolabneerra turtii gaarii qabaadhaa.